Wallala nuti kolfe Begambe kumsa nufure Asham har kufune khaju to afi jalatam to tilman oromo bakke jirtani sinne jalal ki kan baja sinago jira haramo kopya jaiba sine kabadde be kuma ko bisu maliyo chichu barbadan prank jaiba simbo love yo kan facebook ni simbo love isi facebook ni kan yo kan prank ajaba hojjadhe jira prank unuman maal jisi wada na arrabsite moo narra cufatte moo waan isin waliin jenne waan isin naan jette waliin hordofaa isin jira abbaa isin jaaladha youtube qophii bashannanaa ka jedhu subscribe like comment godhaa share godhaa isin jira baay'ee isin jaaladha karaa mootu prankichatti halo akkam jirta fayyaadha akkamati fayyaadhaati akkam si walaa jira galata rabbi si waa'ee kiyya maal beektaa namatti himta qo'eeti waa'ee kiyya keessa kiyya maal beektaa namatti akkas jettee waan kiyya himtaa sin jedha bar asii waliin kolfee taphachuu malee waan takkaa waan hamaa kana waan namaa sitti himee beekaa maal beektareen beektaa tuyyuu nama irratti himte waan kiyya namatti himte hin beektaa maal taal ta'e jettaam akka nama hin beekne fakkeessite maal mataa hin beekta maal mataan na tuqa maree waan namni itti misitti himaa jiraame sagaleen keetu na bira ga'e si ergaati amma si gaafadhaati ka amma si gaafadhu naa deebisu dura dhaggeeffadhu sitti himaati sagalee keenya seen jaraan si ergaa beektaa garuu maaliif waan akkasii naan jette maaliif waan akkasii waan agas ga'u waan agas ga'u waan jetteen beekta ka akkamiin takka waan hojjette akkamiin takkachuu dandeetta lakki hin beekte nama itti haaso'itti beekaan irraa wadamu qortaati dee dhageetta an baay'ee si jaaladha baay'ee si kabajalle beektaa an garuu waan akkanaa hin jettee takkaallee ofirratti yaadeellee hin beeku muke keessatti waan akkanaallee yaadee hin beeku waan akkanaa hin jettallee jedhee siin eenyellee beektaa garuu baay'ee tokko itti gadde bar dubbii dhugaati harki jiba osoo taate namarraa amanurraa dhageera nama akkamitti wannoo ta'urraa dhagee dubbisan dhageettaa sun rakkoo hin qabu ati jette moo hin jenne dubbii tana na'am mucaan sun akkana jettee waa hedduu garuu amma afaan naa jechuu hin danda'u waan ati jette sama dhugaa waan takkaa sammuu kee keessatti yaadne waan hin qabne jettee bara namni haasa'e barra waliin haasa'e himame jechuun kaatillee waan haadha argite hin beeku goruu himtee jirta haasa'itee jirta namni akkana lafaa ka'ee waan akkasiin haasa'u beektaa mataan an dhukkubsini maal mataa si dhukkubsere waa matatti sitti mee anuyyuu kaatinaan jette mataan dhukkubne teessi mataa si dhukkuba kanumaafuu ati amma hin jenne jettee waakkachuuf deemtaa qoy taa isin boo jette dubbii tana nama moo amma sirratti amma sirratti akkanumatti itti haasoytaa taa'ii booda cufatta
Eshi san bicha miti waan kana bicha miti mucatti isaan iyyuu mucaan sun akkas akkas godhee barbaa baay'ee haasofti. Na duuba deebitee maaliif waan kiyyaa haasoftaa isin aarsi malee barsanii miti. Aguma telefoonaa wal barree kana waan kiyya beektetu mumkin sagalee kiyya irraa haasofuu dandeette. Keessa waan siyaasa yoo anu yu naarreeti wanni siyaasa nagaan naa ol jettuuf tantu jire. Anu yu aaree garuu dubbanne maal godha jeetuma callise malee. Amma dhugumaaf taata garuu. Dhugumaaf akkanatti lolaarta. Kasin jedhu waan sin jedhu har'a si argadhee biraan kee jaaba sirriitti hojjedhee mere. Dhaggeeffadhu naarii miti. Maara jechuun ka yaa gizee makana ka gizee isin dalagaa kana beektaa yoo takka isin aarsan aarisaniif dhaggeeffadhu kasiin jedhu simboo yeroo dalagaa kana yeroo dalagaa jirtan kana yoo biraan isin godhan beekta aarisan dalagaaf jalaa fixxanii uumamaa fi ta'an biraa miti. Sagalee si waraabamaa jiraati maal himtamee amma daawwattoota hin kanatti. Daawwattoota kee kanatti moo? Daawwattoota kee dhufaansa nani dhaama barbaadu laayikii fi sabiskiraaybii sheeriin godhinaa fi dubbii sobaatiin dhufee nama mataan dhufee jedhaan. Maa bar nama ko keetii mun dalagattu mak keetii bohaarsuudhaaf malee nullee bara dhimma biraati himiti.